Abbaa keetii iddoo dhalootaa ganda keessanii fi bakka amma jirtu naa ibsi achiin booda haasawatti fufna yoo na dhaga'u jiraatte. Thank you. Abshir siifini ma'anii bakkin itti dhaladhee Harargee lixaa magaalaa Balballeeyti. Fayyaa ta'e maqaa kee guutuu. Maqaan kiyyees Maadii Amayyaqiin jaamaan hin kijibu. Dhuguma jirtu sanis hima beektaa dabbaan. Ayyee maqaan kanuma isin himte ayyee wanni hundi kanuma isin himte ayyee itti fufu. Eewwaa sirriidha amma olola namni asirraa oofu kana hin beeku jaarsamiyyoo tanaa jootti wajjin dalagaa turre ani ergan bakka tana dhufee baatii takka hin geenye wallahi dabbaal siifin himaane hin geenye baatii takka. Hayya maqaan kan kee Maadiidha. Iddoon dhaloota keetii Harargee lixaa bakkuma manatti himte kana isilleen kanuma nu himte mormiin hin jiru. Fayyaa ta'e ulfaadhu gaafii lammaffaa atiin Saudii bakka tam jirtaa eega Saudii dhufte waggaa meeqa? Ani ergan Suudii dhufee hoggaa afurii alqasiimin ture garuu dalagachaa amma eessi jirta? Achirraa amma birkaadhan jira dalagaan eeggataa jira. Maal hojjechaa turte kanaan dura hojiin kan kee maali Saudii keessatti? Re'eedha moo gaala moo mazara moo timira moo washukul? Re'ee alqasiimitti sawwaaqummaan hojjedhaa ture garuu ol dhufee birkaa tanatti ama tokkoo fi akkana re'eedhan dalagaa ture jaarsamiyyoo tanaati wajjin dalagaa ture bakka takkaa hin onaamanii. Okay, amma eega dalagaa irraa baatee dalagaa eeggatu jirtu ji'a meeqa niqa? Amma dalagaan eeggadhan hangetti. Ji'a meeqa lafa jirta amma osoo dalagaan seenin? Guyyaa digdamii takka. Guyyaa digdamii takka dalagaa malee. Guyyaa digdamii takka dalagaa malee birkaadha jirta. Ati fi nama meeqa? Eewwa. Nu ijoollee jaamu akkana. Ati ijoolleen isa warree isaati? Ijoolleen moo? Ijoollee wajjin jirtan san namni jaan san. Ani heddulleen qorannee honganaa qoradhe malee haalaaluma walirraa jiran na beektaa dabbaan. Ayya nama meeqa wajjin jirtanii warree isaati akkati beektutti yaadumaan. Yaani nama jaha sadi shooddeedhaa ta'an hiriyoomati khalaas wajjumaan jiraanna. Yaani garuu akkasitti waliin qorannu Oromoo mataanaan nuti Oromoo dhannee wajjin jiraataa jirra. Oh, isin Oromoo qulqulluudha maashaallah. Ati Harargee baatti guddattee mi? Ijoollee jaarsoo wajjin. Soma moo dhugaa? Laa Harargee baatti hin guddanne yaani magaalaa Sumaalee keessa laa sobatuni Harargee lixama keessatti hin guddadde biyya tiyya keessatti hin guddadde qaraati hin guddadde alhamdulillah. Fayyaa ta'e. Ati gaafa abbaan suuraa kanaa qabamuu takka ammoo ijoolleedhaan tumamuu eessa turtee ijaan agartee moo ijaan hin agarre nama kana? Abbaa suuraa keessee mul'isa mucaa amma suuraa isaa mul'atu kana gaafa qabanii eessa jirta biyya sana? Huccuudhaan miicataa ture garuu gizee isaan gurbaa ijoolleen xiqqoo arsiidhaa beektaa gurbaan gizee arsiin bakka tanarra dhufte ijoolleen hin dhiiftu beektaa. Gurbaan arsiidha osoo hin taane hoggaa isa qaban ati eessa turte gaafuma kiyya qofa. Ani huccuudhaan miicataa ture dabbaal. Ijoolleen sun sirraa fageenya hangam takkaatti qabde mucaa hoggaa qaban eessaa qabanii fidan akkamiin dhufe mucaan isin bira? Yaani mucaan bakka dalagaa itti eeggatanii mitiire tawakkalataa tumare. Eessa bakki sun bakki dalagaa itti eeggatan sun maal jedhamti? Maatta gamanaa tokko maatta illee beeku maqaa. Mee natti maal jette redeebi? Maatta illee beeku jee maqaa yaani maatta simirni beektaa? Niin beeka ati maatta sana okay. Ati maatta irra galtaa? Isin maatta irra jiraatanii bakka isin jiraatanii isa maatta wajjin waliin dhiyoodha? Laa maattaan tuni bakka dalagaa irraa eeggatanii. Niin beeka anis achirraa dalagaa eeggachaan ture rakkoo hin qabu. Isin bakka isin jiraattan maatta sana irraa hangam takka dheerata? Beektaani garuu. Nuti moo. Yaani heddulleen dheeratu bakkuma mazruma ijoollee maddii buunee tatta'aa jirraa beektaa amma garuu jidduudhaan maattaa kana dheenee dalagaa laallanna. Okay, achi booda hoo? Achi booda yoon dalagaa dhabne aqaraata keenya bitannee galla. Hayyee, okay, mucaa qaban. Sabboontu waggu takka nam takka illee galchu asii booda. Nama meeqaan qaban hoggaa qaban?
eessatti isin fidan maxxarraa qaban naan jettee nama meeqaan qabanii akkamitti isin bira dhufe Maatumarraa yaani maatumarra qabanii arsiidhaa fi argee wal lolaatuma jiranii mitireenni beeytaa. Anuu yoo kiyya arsii yoo nama qabeen dhiisu wallahi. Maaliif yoo taarsii qabdaa fi qabdu sun mirga kiyya yaa saragandaa kiyyaa miti rakkoon qabu waan asii gaafa dhiifama naa godhe taarsiitti deebina mucaa nama meeqaan qabanii waggaa qaban akkamitti isin bira fidan ni beeytaa. Siifini ammaan dura miidiyaa kanarra deemaatiin ture beeytaa dabbalanis yaani tumamee cunna akka maletti waan feeddagdee beeytaa arsiin. Maadii kiyya yeroo takka haasoma kiyyaa fi wajjin haa goonu mucaa san nama meeqaa qabee nama afurii naan jettee mee ayyee mucaa san qabanii si bira fidammoo nama afran qabe san keessi girtaati. Yaani ani keessan jiru dabbaal huccuudhaan miiccataa turan siin jedhe. Hin kijibu. Ayyee qabanii si fidan akkasii miree si miiqachaa jiru si bira fidan akkasii miree. Qabanii waan itti hin finne dabbaal qabanii xiqqishoo tumanii gallakkisan gurbaan kutee haga gurbaan dalagatee isinii dawwalutti eeggadhaa gurbaan hin duune yaa akhi. In jenne akkas baabaa kiyya hin jarjarin kaabiroo kiyya maaliif na duraa fiida bibi suuta kennee hojjaa sun hin genne maati amma mooliin gallee naafeeti. Ammaan tana gurbaa. Maati rabbi sodaadhu qaareef moolii gallee baabaa kiyya haasa suuta kennee haasawinaa mucaan ni jiraaf hin jiru. Wanni ana aarsaa jiru gurbaan du'ee jettanii miti amma gurbaan gabbaheen hin jira jee akkam ta'uudhaa deemtan kun. Rakkoon qabu ammallee bakka mucaan dhahine itti dhufnaa guuta kana obsi itti dhufu jiraanna. Abshira. Dabbaal kiyya yeroo takka dhiifama. Abshira. Laali dura Kadiir kun fedhee dhufee dubbachuu isaatii fi dhugumaan uummata kan hundarraa galata qaba. Fedhiidhaan dubbachuu jira. Nuti amma qaamaan isa bira hin jirru qawweedhaan interrogeet isa godhaan jirru fedhiidhaan haasa'u jira. Nama fedhiidhaan haasa'u immoo yeroo tokko yoo ati humnaan itti deemte interrogeet yoo goote hin fedhu jira. Okay. Shabakan keessa qabee jiran fakkaata. Ilma namaa ta'ee ilmi namaa waliif naa. No, ni dalaga. Haa inni yoo dubbachuu fedhe haa dubbatu carraa kenniif haa dubbatu. Rakkoon qabu carraa kan nuti hin dubbatu san baasi. Akka ati beektu kana daran ittiin beeka kutaa kadhiifama naa godhi waan kana naasirra beeka. Jalqabarraa kaaseen miseenjeraan kaleen dheengaddaan edaan miseensaan yaa'iin bakka meeqaan goda meeqaan as gahe waan hin gaafadhu kana naaf beeka waan hin gaafadhuufi sammuu naaf beeka. Akka ati naa galagu sun rakkoo miti. Firidamii ni qaba dhibba qaba. Mirga isaati bar tumneen finne bar kalaneen finne bar amma gabbee deemuu danda'a bar sannan galchuwan. Anis ragaan qaba dhugaan qaba waan inni farkaa qabuun qaba. Bakka inni itti deemuu barbaadu san waan inni itti suufii jira. Itti dheeyin ammoo isa boodarra. Eega walirraa fidhannee booda fedhuna haa arrabsu fedhuna haa ajjeesu carraanni kan naaf waan barbaade haa godhu. Garuu waan barbaannu jirra waan barbaannu sana qulqulleeffannu kallattii nuti barbaanne wajji deemna malee alaaqee fi sagalan deemu. Kan akkasii naa hubadhu yaadni keenyaa gala. Dhugaa ati isarraa odeeffannoo baay'ee waa akka qabdu nin beeka. Waan inni dubbatu irraahis waan kalaama amma zaahira isarraa dhageenyu irraahis waan gaafannu qabna nutis beekte kanaaf jidduudhaan carraan hundi waliif kennaati waliin itti adeemnu. Thank you. Okay, thank you. Isa yaada isaa dubbachiisuun uumaan ummiitu beektaa. Haa yaada ibsu haa nuu himu waan haqaa dubbatu garuu. Rakkoon hin jiru. Baga jiraate atumaanu na yaadachiifte waan gaarii na yaadachiifte. Okay, Mahadi itti fufi bakka itti dhaabne irraa mucaan nama afuriin qabameeti dhufee ati yeroo mucaan qabamu uffata miiqeegaa turte achi booda akkam godhan? Waa achi booda xiqqishoo tuttumaniituma gallakkisanii mucaan akkatti labbaa tanaan baafadhu jaanii ni kutee jira wallaahi mucaan. Okay, ati warra mucaa tume keessaas hin jirtu warra mucaa qabe keessaas hin jirtu ijumaan laalaa turte akkasiin? والله هنجرو سيفين كخد والله اوكي نموت مجاتنا مقاس عليه اوكي وانا كنا رافقود دلغتا فين بيمتي بيا ايه ركون كبو نما ميكان تمن اني فين انا سنت نما فرنسا نما افري حقا ثاني هيمو وندن دوخا دبال مالف ايغا Maaliif himuu hin dandeenye sababni? Waan himuu hin dandeenyeef bakka tana kophaadhaan jiraanii yaani akkamitti himaati gizee yaaddumee ifirra dhaabiti ilaali dabbaal. Ahaa sababa nageenya keetiitiif maqaa namoota sanii eeruu hin dandeessu jechuudha akkasiin. Yaa nageenya kiyyaa yaaddu ati.
Okay, nageenya keessi yaada. Khazana Ati ilaal. sanatti suunaaf Okay, rakkoon qabu. Ati qaama sodaatu qabaa fi qaamni sodaatamu sun si himoo ati qaama sodaatu qabaa itti deebinaa. Rakkoo keessi kannaa. jawwaalli parsantaa takka qofa. Rakkoon hin jiru. Chaarjii takkaa dhookas duraan dhaabne. Ganaa haasawina. Waa hedduu haasawina. Wal gadi lakkif. Chaarjii suuqan. Hayyee mucaa namaa afuritti mee maqaa namoota sanii kan nuun dandeessu. Nageenya keetiif. Akkasimi. Yaa akhi dabbaalani olola kana keessa ana baasa ani olola kana keessa hin jiru wallahi Olola keessa atumaa ibbaasa barbaadamtee siifin baafta, qabaddaani keessi annaal dalagaan ture jaarsa miyyoo emmii tana naa kan ni carraa Waa'ee emmiitti dhufna rakkoon qabu abadan bakka emmiin dhaqu ammallee dura mucaa du'e ka abbaan saa laal abbaan mucaa sanii kasigala kana laal 8 meettaa kaja'u kana abbaa ilma dhabe dura dubbii isaa qulqulleessine achi booda waa'ee emmiitti deebina emmii jaarsisii bahee jira ammaaf rakkoo irra gahee himte malee kanaaf wanni asi gaafatu jiru obboleessi kiyya akka dhiiraatti warroota mucaa san tume fakkeenyaaf gammeen maal godhe shoorri gammeen achi keessa qabu maal ayye gammeen maal godhe guyyaa san gammeen maal godhe guyyaa san waan kana godhee waan san godhee hin beeku wallahi gammeen ani huccuudhaan miiccataa jira guyyaa san jechuudha. Wooma takka Ayyee gammeen amma eessi gira saatii kanatti gammeen amma eessi gira amma miila kana wallahi gamanan dhaqa jeetuma kute reefun tana. abbaan akkaawuntii ati matti hin dubbatu jirtuu kana gammee qabnee jirra isaa yoo hin ajjeefne naangichaan turre ammas dura hin qabne ammas hin gammeessan wallahi ani kijibu miti wallahi si hin jiru gammee dawwalaati gaafadha ino ammaan tana hin qabdaa miti re khasa dawwalaati bakka tan ayyee gammeen as gala jira gammee okay ayyee waan takkaan siin jaan okay waan takkaan siin jaa sirna na dhageeffadhu carraan si kana si boodanii haasofte tokkoffaa ati hogganaa guddaadha meeshaa hidhannoo qabda shugutii qabda ayye waraana qabda caasaa qabda miseensa qabda joolleen namoota bakka adda addaati gaafa qabde sibira fiddi ha ajaja kan nusihi kalabsii dabarsu sihi akkasuma immoo araba wajjin hojjettu qabda araba joollee baadiyyaa keessaa mushaawara jee makiinaarra kaayee sibira buusu jira nambarri araba sanii ni jira akkaawuntiin isin birrii nama gaafatanii birrii akkatti erganiif kan dakkaa turtan nu harka jira nambarri araba sanii ni jira suuraan araba sanii ni jira sagaleen ati afaan keetiin namaaf qabdee birri hangana nama kanarraa buusuu qabdee gatee nama wajjin qoy ni fitadha listen nin tuburadha seeqa nuti bacarraa sii boote sagaleen ati namaaf qabdee birri ittiin nama gaafatte jira yoon waan kana hunda baasee si mul'ise akkamiif goota ati waan kana ni hojjetta moo hin hojjettu shuurii jala mudi sin daga ayye Sirreegawutti jira. Waan amma si gaafadhe kana ni jirti moo hin jirtu? Yoo jiraatti yoo nan si baase yoo. awwaan tana dhibbaan dhibbatti siin amansiisaa dhugaa jirtullee siifin himaa amma haasottee fixattee miti kiyyallee wanarraa baase haa. Itti fufi ayyee sin dhageeffadha. Go. Ammaan tana karanyaan ayyee dhaggeeffadhu duraan dursee emmiin tuni yaanii mushaawaran barbaade jaarsa kiyyaa dalagaa deemuu deema alqasiim sawwaaqaana ergeette suudicha amma sirratti dawwalee gurbaan kun maarree siin jee kana daqiiqata kanaa kan isitti daqiiqata qofa na obsi daqiiqata hayyee jeetiin gurbarra dawwale waan minute habibi daqiiqata qofa kan hangaan gammee galfadhu qofa hadir siin deeffadha guutaa dhifama qoy carraa sii kannaa si buti kadhaan keeti garuu hangaan gammee galfadhu qofa gammee ni jirta naa galchiif jaallattu gammee takka takka barreeffadhu waan takka wanni isaan si godhan jirtu kottu taa'e tartiibaan haasee nama kuma 22 as gala jira kun hundi oromoodha nama gurguddaas gubbaa jira is a freedom hin jiru gabrummaan takka namni si miidhu hin jiru hol bahii akkaataa mucaa seenii tartiibaan haasee ifa baasi gammee naa galchaa guutakka gammee takka takka naa barreessi gammee qoy as gala jira maqaa isaa reefu meeshaan godhan na fakkaata sabboontu ni jiraami gammeen gammee ni girtaa takka takka naa barreessu giraatti mee warri reefu maqaa isaa meeshaan gootan sana eessaa meeshaan gootan gammee piliis asirraa gadi hin bu'in itti fufi barooti sin dhageeffata. Abshir. Nakkan hoogganaa bakka tanaan taaneefis ergan dhufee guyya 20 takka akkan guyya 20 takka ta'ee emmiin tunuuni beekti jaarsa ishiita wajjin san dura baatii 5 dalagaa ture saayiba kiyya cimaadha mushaawara weenaa ergii jaarsa kiyyaa gaddeemattee suudicha amma lakkoomsa kiyya sii kanne kanarratti isuma
saniin booda mushaawara wayna ergiyatti hayyee jeetiin Ati haasawee- biyya kana nin beekaami tiree duraanuu sawwaaqummaa dalagataa ture ergee fi beeytaa fuudheeti hooxaa tana gabbuusee jawwaalaa fi shaanxaa saamee suudichummaan kun jettu suudichummaan kun jawwaalaa fi shaanxaa saamee saniin booda gallakkisee jechuu immoo garuu quuqamni gissanis karaa kiyya deebi'anii saayiba kiyya jeetiin sawwaaqa kana ergee fi jechuu san dura sawwaaqa ergeetiifin karji geessee karjirraa gad deebise sawwaaqni immoo gizee jaarsi ishiidhaatuma mukanaan bakka dalagaatiin jira teenyee walii dawwallu jira siifin kakadhaa eeshillee gaafadhuun kijiba takka takkittiin dubbadhu wallaahi san durallee ni alqasiim keessan sawwaaqummaa ama sadiin dalagadheeni wallaahi hin kijibu خانين إنك جبنتين سيما شاولان إنت لقدا إن وان كان فكاتو وانين بكتنا دو في دلقا بربادا في مالي نما سامو في توقف فرت نما انتو توقتان انجرو إمو غرو إمين تو نجار سخيال ليسا تفايسيتي إمو جارسي إشيدا خوني سايبا خيالو بودا غافا إني چفاق أمام بكتنا انجرو بكتا لقا تنجرا نبيخ إنلين والله إيش اللي نبيتي وين اللي نبيه بكسن تايتين هاي أنا مشاور سيقول أجولة سي تمتس ربي الراقفلو أما مشاور سيقول أجيت مشاور قريه في هو جزء ما خرج الدبي أشوا خرج الرأي اللي أبو ليس خي يسوم بسومان كابا مشاور وأنا أرجع جربا خنا سيجي سيجيتين جربا خنا أرجع يلا جربان كوني مو دبي أتي سنين بود فوده هو تا تنتي أشوا جبوسه بورسا في ما الله كيسا سامه gallakkisee jechuun ani immoo saniin booda jawwaala namaatiin warra dawwalee yoo maallaqaa fi jawwaala isaa deebisuu baatte ani khurfaaqeetiin beeka wallahi isin ajjeesaan jeen kanaaf gabbee waan abasaa jechuun humaa takka fi eefittiin beeku wallahi waraanallee ka'ettan ani shuggutii miti ani washalaa kiyya sadeen qofa rarraafadhee deema gurbaani miskiina wallahi warabbal kaaba. Gaafii takkan sirraa qabaani gaafiin tiyyaa. Eega abbaan manaa emmiidhaa kun saahiba kee guddaa ta'e. Nama akkanaa kanaatu hogganaati gizee akkatti yaaddu nama. Yaa keen nama dalagataaf bee biyyaa tokko farratti. Kadir eeg. So eega abbaan manaa emmiidhaa waa hela kee saahiba kee gaarii ta'e isa eega miidhame ati isa hiriyyaa kee waan ta'eef miidhama isaa sanirratti dhugaa isaa baasuudhaaf wanni ati tattaafatte jira yookiin jara waan san dalage kaati beektu jira. Hedduun tattaafadhe jawwaala kiyyalleen dhabeetti jawwaala wallahi jawwaala kiyyan kaayif dukkaana waan banziilaa gurbaan hin qabu jennaan jawwaala kiyyan maallaqni kunnan ga'u jawwaaluma keenaa kaayif hayyee jeetiin jawwaala kiyyallee kaayif biqaalaa saniin booda eeshii tanaan qarshii 300 waan banziilaan guutatu ergiifi simaddii dhufee gurbaa haa fuudhee erguufi fuudhee geessuun jeen bakka dalagaa akkaawwanti reefuun tana agartan suni ta qarshii 300 warratti erguudhaa deemtu sababa waqtichaa jechuudha. Wallahi noolaa eeshilleen tanaa miti gaafadha. Okay. Emmi Mustariyaa. Okay, guutaa kana diga choon mutu godhate. Jabbaal waan si sirreessame yoo dandeesse yoo abbaan manaa ishee sun akka carraatee dhufuu ni danda'a ni qaba. Kanumatti hin dhaqu deema bari walma dhiisuu dinde malee. Kadiroo ati jawala kee muutii naa godhi carraa si kanneetiin jira gaafatatte waan kana immoo deebina tartiibaa naa soinaa amma Mustariyaa waan isin ture geeffannaa guutaa kana absi. Mustariyaa tokko abbaa manaa keetii akkamitti argannaa? Lammaffaa ati immoo haasawa inni haasawee kanarratti maaltu dabaa maaltu sirriidha maaltu sirrii miti. Jalqaba irraa kaasii atillee waan beektuuf waan agarte ragaa wajjin dabaali nuu ibsi. Mustariyaa MA na dhaguu jirtan fakkaata itti fufu. Network isin na fakkaatan dubbatti obsaaf. Guyyaani fi dura inni namatti dhufe isaa godheef achirraa gaafa gaddeebullee ni godheef gaafa inni asii gaddeebullee ni godheef ka godheef akkam jiran ijoollee achirra jirtuun isaa dhufu jira eegadhaa jeen ni eegan ijoolleen jechuu irra dawwalaniiti eegaa jeen ijoolleen sani ni eeydeessa jechuu amma hinnaa walii galtee qaban yoo bakka dalagaa jiraatellee jawwaala wal quba qabanii dhaggeeffadhu ni eegan ijoolleen jechuu gizeenii fi eeganii guyyaa sani achitti saaman waan inni qabu guutuu saaman guyyaa san tumanii ableen hunda morma diranii dudda kana guutuu diddiranii qaamni isaa yaanii ammallee miilli hidhaadha gubeensanii mana haakimaa baatii takka ciise achirraa ani amma guyyaa sannaaf hin galle akka inni kun ijoollee tana wajjin dalagu jiru mucaan tokko saayibee isaatii maal naan jee nuti waa ajaja narra jiru raawwadheen jawwaala kenneefi naan jee
nama namni yoon jawwaala kenneef naan jeen nin kennaa yoon hin kenniniif naan jeen hin kennu saniifuu jawwaala kenneef je hayyee galatoomi mushawararra naa kaayin jeen ol fuudhee mushawaraa natti godhee irra naa kaayi guyyaa san jechuu kaza ammallee mucaan kun yani amma kuni keessa jira jee itti yaanne sijjammer san booda maal laan jaan ammallee ani amma isa kanallee hin amaninin jeen ali mucaa kanallee hin amanini guyyaa sanii sagalee baraliin dhufu jira jeen natti qabee jee mucaan kaan jalaanaa hime hin amaninin jeen bar isa hinan amanaa jee wajjin nyaadhe nammiidhu okay rakkoon qabuun jeen amma hayyee hanaa godhu jeen mushaara nama ganda keenya biran dhaqee ciisaa biyya kana manni qaalii yaanii xiraa fuudhuu hin danda'uun jeen hayyee mucaan akkasitti na biraa gizee ka'u isarra dawwalatee mushaara godheef mushaarticha kurfaa isaatiin beekaa mana jireenya isaatiin beekaa haadha abbaa isaatiin beekaa narra dhiisiin anjee xayyibiin jeen anillee dubbisee amma guyyaa sanii maallaqa kanumaan harkaa qabnu yaanii dabarsuu hin dandeenyu innee dinne 300 ni dhufe hogga dhufu mucaa jawwaala keekaayi jeen haafis jawwaala keekaayi banziilanii naqadhaa jeen hin fedhuu jeenanii isaanii hubadhaa okay rakkoon qabu dhiisii jenneeni tumaanii dhiiseem kaayyeena akkatuuma dhaqaa jee dhufe qaallichi gizeen dhufu mucaa fuudheetuma deemeen hoggaan fi deemu karatti dhala amaaraa raqama dhala amaaraa naa kenni jeen qabee mucaa haala afaan arabaan beeku irraa fuudhee dubbadde dhala yaani dhalaan amaaraa riyaa jirtiin jeen rakkoo hin qabu hayyee riyaadiin dhaqee fudhadhaatina dubbistaan anjee hayyeen jeen fuudhee hooxaa geessee achitti markaza mootummaa madditti gad darbee mucaa makiinaan shani darbee mucaa ganama sa'a lamattiin dhaqee gizeen nan fuudha jiru achitti fuudhee gizeen fuudhee ol deebi'u dawwaleef mucaan kun akkam taatee jeen bar akkana na godhee naan bar qaalicha kana moo kana baalagee jee jechuudha galgala moo isan amanaa jee sambuudee sana manaa jeemiti amma galgala sana mana jeemi amma kana baalagee jee ani amma hoggasumaa dubbiin mucaan tokko nama waa galuufitu jira ani mucaa kanaattu isinitti ergee jee amma sambuudee jawwaala gizeen irra dawwalee hayyee gaamma kurfaa isaatiin beekettee na gaafadhu jeen irra dawwalee jawwaala kiyya kaasuu dide diimaan afaan guru asir irratti gizeen irra dawwalu jawwaala mucaa kana arabticha santu kaasee hoosi wajjin rafanaan jee hunoo inni kana hinnaa wajji jiraatan keessa akkasitti jechuun wajjin na jala kaaseenni jawwaala mucaa kanaa jechuun shariyaa mucaan kun ganama ittiin dubbisee guyyaan irratti hin cufaa ture san arabtichi na jala kaasee ani bari jeegizuma amma mucaa fuudhee deemuuni ani awaalaa haafiziin kafalaa jee ijoollee isaan tumanii mana haakimaa geessaa ijoolleedhaan deemee fidaa fi jee arabticha santu jee wallaahi rabbiin jechuun nagaa nangalchiniin mootiyyatti. awala hafisin kafalu jiraje hafisum tamma jolle arsitu khanan dura natume je ifi saatifu bakka itti tumamen beeku tikreetu tumeechu tikreo juwan kan khessa ture inna inni arabtichi sani wajji jiraannanu lakomsta isa khana arabtichi sun khase khaisa khaso didi arabtichi khaisa khase jechu sigale amma sisi guyyaa hin raanfatamne amma guyyaa dengaddaa chaantu imo isaatin haafis kunarra dawwalee maal fiddanaan jee isaan bira gandummaa miti hasaamisumaa jira malee saamisaadha malee ijoollee arsiitu isaan keessa jira arsii silaa ajjeesaniif isaan keessa jirtuutu jira silaa arsiitu jira ijoollee nama meeqatu jira achitti ijoollee qabanii saamanii tumanii guyyaa amma raftichi kuni jaarsa kiyya fuudhee deemanii karaa darbuu deemu isaanii haafis kanarra dawwalee ilmoo namaatu isa biraa iyyuu jira. sigale yoo dhiiga namaa wal awwaaluu taate malee ilmoo namaatti sobira iyyuu jira maal irratti saamisa sanii itti yaadee saamee jechuudha isuma sanii jaarsum kiyya sanii silaa qube hin qabaanne ta'e maaliif na jala hin kaasin jawwaala san maa hin fakkeeffatin akkuma fakkeessaa turetti maa jawwaala isaa lakkoomsa isaa arabtichi sun maan kaasne amma inni haa kakatu ani keessa hin jiru waa'ee kana keessa rabbiin gartee gadaamessa kiyya keessa ilmoo baasee nan agarsiisin haajuu taniin dalagadde keessa barakaa fuudhu haajuu amata sadii bikka san jira jechuu maatii isatti wajji wal qube hin qabu ani isarra hin keenya kana ani inni amma haa dubbatu asbee ani haafizamma rabbiin gartee hulaa jeyaanii daandii riskiiti jaana jala hafuu haamaru ani quba hin qabu haajuu amma inni maadiin kun jechuu
جوال خي قلنا قلت خي كده. أما عرب جوال No, no, عرب no, تساني no, no. نجلا كاسو يسافر عربتي وجي جيراني جوجاسانيو عربتي شيشة فيري أفرط على بيجتشو شيشة فيري أفر ممكن لما خيسات هذا ما أدري سيجالي Okay. شيشة سن أغنيتي إجولي أورامو Fakkeetan waa'ee hagumaa si galcha qo'eeti. Yeroo tokko muka مكباسي maara galte. الرغوتة عربتي چمچا عرباتي جيتشو إني خجبدو ورقا خجبدو قبتيتي خنان جولي ميدا دلقا حين دلقات Okay. Mustariyaa yoo dhagoo jiraatte gaafii adeemsaa. خاخاتو هنا إني أما خانا ربين قرتي والله حالتي إجتي جتنا حالتي أنا نجرسيسي نجا ما Okay, setting dia mau suruh sebenarnya ini bukan kamu Mustariyaa. Okay, suruh sebenarnya ini Mustariyaa. حابوس أجو أفانين Yeroo takka dhagoo jirta Mustariyaa. Okay, yoo dhagoo jiraatte inni kun afaan isaatiin akkaawuntii siif ergee abbaa manaa kee kanaaf maallaqa akka ati ergitu si gaafate moo si hin gaafanne? اتفاف نندقى ندقى فدو مادي ممتع أنا أما ما لك القيس كونتي تنرت تركين عنجي أنا أما إجزين أكاونتي خايتين قالتش أولهم بنزيل نكاتي إتين ستين أفنان جمال يعني أمني خمالك أوان أرجعته نسامن نما سامن خيشنا ماتي فودا ماله إرجاسين هنجات غيرو إرجسيسان اللي هن أبا موسيقالين نوتي تهين قرن نماله نمني سان إرجسيسان هن إرجسيسان هنجرو يعني بنزيل يعني تنكاتي حادفون عنجي Maaduma kana maadii kana hawaan banziila araba ergisiin jechuun saayinni dhufu kondakshiina isaa fi araba san gidduu jiruun barbaadu jira kutaa kanaaf maadii kanaatu afaan isaatiin arabticha kanaaf waan banziilaa ergisiin jeemi akkasii laale ani maadin wastaapinin wanti na jalatti ergamteen tamaaditi sanbooda go wastaappii qallichaatti na kadhu akkana jechuun maadii fi arabtichi waliin beesiidha amma kana finna qabadda ummata duraan nuti qaana irratti ilaallu ummata wal fixu harka kana dudda dubbatti hidhatee taa'u hidhata irratti Khalid gidduu seenin pelis naabs okay gaafii lammaffaa bareeddu abbaa manaa keetii suni wayyaa qaba xiqqoollee wayyaadha argachuu ni dandeenya tarii ati bilbiltee bilbila biraatiin sagalee isaa hundi gootee nu dhageessisuu haa ta'u tarii as dhufee waan takkaa fi lama waan isarra gahee fi nama isa miidhe nutti himuu ni danda'a afaan isaatiin abbaan manaa kee sun akkam keessa jira amma inni isa argachuu ni dandeenya ati maal jette? ani amma isa ammattillee argachuu baattan ni arkattan garuu inni yaani qalaali amma maal naan jaan ijoollumti obboleettiin isaa ammas jala dhuftee obboleessi xiyya maaliin taatu itti barreessetiin obboleessi xiyya waan akkanarra jira na dubbisiin jeen na dubbisuu didde si galee obboleessi isaa hedduu nama nagayaati yaaboo ani maallaqallee hiqabaadhee sin gargaaru naaf obsiin aan jee. Obboleessi gurbaa kana maqaan isaa eenyu obboleessa san? Irra bilbila na fakkaata. Okay, eenyudha? Okay, maal dabalta kingu? Mee waan amma isiin jirte kana irratti maahadiin ni waakkatamoon waan amanu ni qaba. Mustariyaa sitiin deebi'aa guutaa kana obsi keessattuu maadii waan isiin asootii guutuu dhageeffattee jirte na fakkaata. Araba sanii wajjin maal hojjettaati maadii? Haqa rabbiin haqarraa kan rabane. Waan mucayyoon jette haa jarrabu dura. Waan mucayyoon jette kana jalqabarraa dhageeffattee jirta. Ati fi arabni peestii akka walitti taatan akka waliin hojjettan bilbila keetillee akka inni kaasu. Arabtichummaan sun bilbila keetillee sii galaa kaasee si saluun fedhe soo jiramuun fedhe akka inni jeen isin dubbattee jirti kan gurra keetiin dhaga'u jirta ati islaama arra humna qabda arra jaba malee borduun kee hinafu wanni guddaan haqaa fi dhugaadha kana bira nama gaafatu waan ta'eef joo arabti keessa reellee isaa eeyde tarii ammoo inni nama rukkaa badala guutee ati ijoollee irraa waalaallee habuuftu ta'e rakkoon hin jiru nu ibsi bakka sana jalqabarraa kaasi.